maqaan koo awwaluu hojjetaa misoomaa awwaluu kadirin jedhama. Ana waayyuu tuqaatti ganda warra baaboo miinyaarradha kan hin hojjedhu. Gandi kun jechuudha oomisha midhaan agadaa, midhaan biilaa, midhaan dibataa hin qotamachuudha. Sana keessaa midhaanii agadaaf midhaan biilaa iddoo guddaa kan qabatudha jechuudha. Akkuma kanas haalli qonnaan bulaan keenya itti oomishaa ture haala boodattafaa ta'een bifa bittinsuutiin kan inni facaasaa turedha jechuudha. Kana dura yoo fudhanne haala tarsiimoo muuxannoo gaggaarii babal'isuudhaaf teknooloojii irratti tooraan midhaan kamiyyuu akka faca'u jechuudhaan barumsiif leenjiin walirraa hin cinne yeroo adda addaa hin kennama jechuudha. Ganda kanarratti akkuma beekamu hanqinni teknooloojii xaafii sararaan facaasuu kun wanta jiruufi amma gara qonnaan bulaa adda duree obbo Misgaanuu Tasammaa bira deemne waliin akkaataa jarritti teknooloojii xaafii sararaan facaasuu kana hojjetan waliin deemne hado'annu. Sagantaa keenya moo yaadattu warra simbiraa akka qabnu? Eeshi mimmijeessitaniittu jechuudha. Eeshi wantoota hunda qopheessitaniittu fakkaata. Eeshi gaatti fufna amma. Obbo Misgaanuu xaafii facaasuudhaaf qophaa'aa jirtu. Akkuma beekamu qophii maasii irraa kaatanii haala itti lafa kana qopheessitan gabaabinaan nu ibsa. Tole, ani kanan lafa kana qopheesse lafa kana nan filadhe jalqaba nan safarsiifadhe walakkaa hektaaraati kan irratti hundaa'ee jiru amma. Xaafii kana al afur qotee lafa kana xaafii kana al afur qotee tanan al shanaffaa irratti ni meese. Erga meese booddee immoo sararuudhaaf kunoo sangaa qopheeffadheen jira, madaabaraa qopheeffadheen jira. Na walakkaadhaaf ammam akka ga'u xaafii koo madaabaraa koo qopheeffadhee tanan itti qophaa'an jira amma. Obbo Misgaanuu callaa guddistuu haalatti qopheeffattan lafa keessanii wal madaashiftanii gabaabinaan nu ibsaame. Tole, egaan ani xaawoon qopheeffadhe hektaaraa fi kumtaala tokkodha. Kumtaala tokko NPSCdha madaabaraa ni qopheeffadhe. Sanyiin ani filadhe immoo quncoodha, sanyii quncoo jedhamudha. Lafa kana bulleeffadhee fixeeraa xaafiin ani qopheesse kun immoo baay'inni isaa jechuudha kiiloogiraama shanidha. Madaabaraan saantima shan gadi fagaatti, xaafiin immoo saantimeetira lama yookiin sadii gadi fagaatti jechuudha biyyoo keessa asii gadi jechuudha. Inna akka kanatti kan qophaa'e amma immoo lafa koo sararachaan jira sangaa kunoo camadadheenaa. Wantoota amma natti himtanii akkaataa itti lafarratti hojjettan natti agarsiisaa. Haa ta'u, ishee ani xaawoos qopheeffadheera, sanyiis qopheeffadheera, toora tooraan isinittin agarsiisa akkan baradhees rakkoo hin qabu. Ishee kota xaafii kana buusuu jammarraa gammachuu gurbaa as kottu xaafii kana qonnaa hin facaafna baqa. Amma hojii koo nan jammaraa. Bo'oo bo'oo gidduun saantimeetira 20dha. Xaafiif xaafii gidduun immoo saantimeetira 10 taatii. Haa kanattan oomishaaf oomishtummaa xaafii kana nan mul'isa jedhetana yaada. Ishee amma xaawo koo himan buufadha. Xaawo buusaan jira. Xaawoon kun NPSCdha. Duratti daappii fudhannee itti fayyadamaa turre amma immoo NPSCdha. Leenjii nuti itti leenjiine kun immoo NPSC irrattidha. Lafti koollee akka nan qanne yookiin immoo akka nan kaagne akka dabala sanyii dabalataa xaafii xaawoo dabalataa nan gooneef jedhee tanan madaalee tanan lafa koo wajjin madaaleen kanan buusaa jiru jechuudha. Xaafii fi sanyii yoo walirra bu'ee rakkoo qaba waan ta'eef akka leenjii'etti laakunoo amma akka kanatti biyyoo itti deeffadhee tanan xaafii buusuuf jechaan jira. Galatooma akkaataa itti xaawoo buustaniif biyyoo itti uwwistan nutti agarsiisaniittu akkasumas immoo akkaataa itti sanyii buustanii fi meeshaa tooraan buusuudhaaf sinii mijatu akkaataa itti qopheeffattan nu ibsa. Tole, egaan amma isheen amma argamtu kun qodaannaa argatti argamtu kun haayilaandiidha. Mataa ishee irratti isheen argamtu kun immoo qodaa biiriiti. Qodaa iskiriittoo jechuudha. Iskiriittoo irraa tananii ani kuteen qopheeffadhe kalaqee jechuudha. Isaa booda xaafii akka inni hin gobbannes akka inni hin haphannes gochuudhaafidha kan haayilaandiin kun qophaa'e jechuudha. Haayilaandiin kun kan inni qophaa'e yoonni iddoonni darbateen alaa gobbisutti keessaa buqqisee lafallee bulleessee dabarfachuu yookiin immoo iddoon haphatetti dabarsee dhaabbachuudhaaf jechanii qodaa kana qopheeffadhee jechuudha. Akkaataan itti xaafii koo buusu immoo ilaa kunoo akka kanatti buusa jechuudha. Akka kanatti nan facaasa jechuudha. Akka hin haphannes akka hin gobbannes waan na gargaara. Xaafii kana xaafiin kun nama faca'u kun xaafii quncoodha. Xaafii quncoodha. Akkasittiin akka isheen hin haphannee akka isheen hin gobbannettis akkuma kanaanii itti fayyadamaa jechuudha. Ishee obbo Misgaanuu galatoomaa jechaa akkaataa gaariidhaan xaafii sararaan facaasuu kana hojjettanii jirtu. Akkuma kanas immoo qonnaan bulaan naannoo keessan jiru akka isin irraa fudhatee hojjetuu fi wanta jettanii fi isinis immoo oomishaaf oomishtummaa keessan dabaluu irratti jijjiirama qabu waan barsiisuu dandeessan nu ibsa. Shigaanni tole, ani kanan itti fayyadame barreen gaddaan muuxannoo xaafii sararaan qotuu kanan qaba.
Xaafii sarara qotuun kuni baay'ee bu'aa gaariidha kan inni namaa kennu isa kan duriirra jechuudha. Isa kan duriirra dur warri keenya bittiniidhaan facaasanirra amma baay'ee gaariidha. Aramaadha nuu dandamataa keessa deemnee bo'oof bo'oo gidduu deemnee aramuun baay'ee gaariidha. Callaaf calloominni keenyallee baay'ee baay'ee guddata. Barreen gaddaama fakkeenyaaf yoo qotee tanan xaafii gaashaan argadhee oomishaaf oomishtummaan koo baay'ee naa dabale. Isa kanaaf gurgureellee itti fayyadamuudhaaf mana ijaaruudhaaf waan garaa garaaf illee itti fayyadame tanan amma immoo bara kanammoo bara 2007 kanammoo muuxannoo ollaa koo illee kanan dabarsu ollaan koo akka inni sararu malee akka inni battanu barbaadan jiraan. Inna ollaan koo akka kilaasteritti illee ijaarame akka ollaan koo akkuma koo kana akka inni sararee qotu akka inni xaafii qusatee qotee callaaf calloomina isaa guddifatuun hin yaada'an. Eshi obbo Misgaanuu akkaataa amma ilaalle kanaan teknooloojii sararaan xaafii facaasuu baay'ee waan namatti tolu hojjettaniittu akkasumas ofii keessanii teknooloojii adda addaa dhiyaatu fudhatanii itti hojjechuudhaaf duubatti hin deebi'inaa jechaa muuxannoo kana dabarsuufis akkuma kana itti fufaan isiniin jedhaa baay'ee galatooma. Isiniin jedha barumsa gaarii isinirraa arganneerra ammas immoo gara fuula duratti immoo barumsa guddaa uummata kootiif nan laadha jedhee tan kaayyoon qabu. Eshi galatoomaachaa akkuma amma ilaalaa turtanii maasaa obbo Misgaanuu Tasammaarratti teknooloojii xaafii sararaan facaasuu ilaalaa turre jechuudha. Innis qophii maasii irraa yoon eegalee lafa kana dursanii bona kan isaan qotaa turanii bara darbes midhaan biilaa otoo hin taane midhaan dibataatu irra faca'ee ture jechuudha filannoo lafasaarraa yoo jalqabne. Akkaatuma kanaan wantoota isaan barbaachisan xaafii sanyii xaafii jechuudha. Kiiloogiraama 5 hektaara 1 kan qopheeffatan yoo ta'u akkasumas immoo kiiloogiraama 5 sanyii xaafii yoo ta'u xaawoon hektaara 1 NPSC kuntaala 1 kan fayyadaman jechuudha. Sararaaf sarara akkaataa itti facaasanis walirraa fageenyi sararaa sentimeetira 20 kan isaan baafatan jechuudha. Akkuma kana egaa xaawoo buusanii booda xaawoo sangaadhaanidha kan itti deebisanii. Xaawoo sangaadhaan eegatti deebisanii sanarra irra keessa isaatti butuudhaan sanyii irra keessa isaa kan isaan buusan jechuudha. Wantoota gadi fageenyi xaawoo sentimeetira 5 lafa gadi kan lixudha jechuudha. Sanarratti xinnoo eega biyyoon itti deebi'ee booda sentimeetira 2 irraa ol siqee immoo sanyiin irra deebi'ama jechuudha. Meeshaan isaan qopheeffatanii ittiin buusan akkuma arginu meeshaa naannoo isaaniitti argamurraa haayilaandii qopheeffachuudhaan sararaan kan facaasan jechuudha. Kanaan haala kanaan kunuunsa isaas itti fufanii kan hordofan ta'aa jechuudha. Haaluma kanaan qonnaan bultoonni akkaataa isaan hojjetan kanaan yoo hojjenne oomishaaf oomishtummaa xaafiirraa baay'ee gadi xiqqaa ta'ee ol guddisuun hin danda'ama jechuudha. Muuxannoo isaanirraa argamaa jiru kanarraan haaluma kanaan akka isin itti hojjettanii muuxannoo kana fudhattan itti amanaa galatoomaan jedha.